Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa halaalaa mul'ataa bareedinni isaa qur'aanaaf hadiisaan dhaloota kunuunsaa bagattii siin ga'ee guyyaa eebba isaa. Ahlan siinii jennaa keessummoonni keenya kan nuuf hirmaattanii guyyaa eebba keenya tahaa nyaadhaa dhugaa nu jalaan bayinaa nu jalaan bayinaa jechuun dhaamsa keenya. Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa halaalaa mul'ataa bareedinni isaa qur'aanaaf hadiisaan dhaloota kunuunsaa bagattiin siin ga'ee guyyaa eebba isaa kan har'aa as ba'ee markaza Abubakrii madda ilmii raabsuu wallaalummaa jigsee beekumsa dagaagsuu ilmi shaariyaatiin mataa ol si kaasuu kaayyoon markazichaa dhaloota barsiisuu beekumsa barbaannaan achi namaaf laatu adaraa baradhaa yoo beekumsi hin jirre jiruun jiruun taatu adaraa baradhaa yoo beekumsi hin jirre jiruun jiruun taatu. Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa halaalaa mul'ataa bareedinni isaa qur'aanaaf hadiisaan dhaloota kunuunsaa bagattiin siin ga'ee guyyaa eebba isaa. Hani'an hani'an markaza Abubakrii gammadaa gammadaa gammachuudha harrii umrii fi ajirii siniif haa dabalu mootiin hunda gaarii. Bagumaa keessanii guyyaa eebbaa keessanii ustaazaaf amiirroon taabaa turtanii alhamdulillah jedha kun firii keessanii ol siniif haa kaa'u rabba jirii keessanii ol siniif haa kaa'u rabba jirii keessanii. Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa halaalaa mul'ataa bareedinni isaa qur'aanaaf hadiisaan dhaloota kunuunsaa bagattiin siin ga'ee guyyaa eebba isaa galata guddaa qabdanii amiiroonni isinii markaza jabeessuun kan har'aa geessanii shuglii meeqaatamaa obsaan dabartanii guyyaarraa geessanii gammaduudha qabdu barattoonni hundinii qur'aanaan gammadaa nu jedhee rabbiinii qur'aanaan gammadaa nuun jedhee rabbiinii. Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa halaalaa mul'ataa bareedinni isaa qur'aanaaf hadiisaan dhaloota kunuunsaa bagattiin siin ga'ee guyyaa eebba isaa. Itti fufanii qara'uu rabbi isaan gargaarii warra ahlii qur'aanaa isaan godhi yaa baarii akka sahaabotaaf taabi'oota durii akka sahaabotaaf. Taabi'oota durii bagumaa geessanii guyyaa eebbaa keessanii. Ustaaza Famiirroon taabaa turtanii, alhamdulillah jedha, kun firii keessanii. Ol siniif haa kaa'u rabba ajrii keessanii. Markaza Abubakrii diriirsaa beekumsaa, halaalaa mul'ata bareedinni isaa. Bagattiin sin ga'ee guyyaa eebba isaa. Allahumma salli alfa alfa marraa Mustafa al-Amini ala khayri al-waraa ala nabiyyika nadhiran bashiraa faqad ja'altahu للعالم نورا، فقد جعلته للعالم نورا. أولا وهندا ما ربي درسي أشرف الخلق الرت رحمة سابوسي كالربي قدسي مقام سا والكاسي قلبي دو أميكا ربي سا فيسي anbiyoota darban hundarraa caalchise, anbiyoota darban hundarraa caalchise. Qur'aana baradhaa adaraa yaa namaa, akka barsiisetti rasuulli alamaa alayhi salaatu وسلم تسليما. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى على نبيك نذيرا بشيرا فقد جعلته للعالم نورا. Irra haasaa yaa muuminaaf nuuraa, qajeeluuf jalqabaa ati namaaf muuraa. Haqni yoomuu dabuu sinnu keessa jira, layluhaa kanahaarihaa nabiin nuuf dhaameera, layluhaa kanahaarihaa nabiin nuuf dhaameera. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى على نبيك نذيرا بشيرا فقد جعلته للعالم نورا، فقد جعلته للعالم نورا. أما yeroo keenya rabba amrii laaffisee, barataa xiqqeessee barsiisaa baay'isee, madrasaa qur'aanaa onlaayinii taasisee, nyaata qophaarraa maaltu nu agabsee, nyaata qophaarraa maaltu nu agabsee. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى على نبيك نذيرا بشيرا فقد جعلته للعالم نورا. بر قرآن ربي وهندا فرماتا، rakkoo siirra kaasee gammachuu siif laata. Isaan malee jiruun illaafuun jabaata, waan taatee wallaaltee maalumaaf dhamaata, waan taatee wallaaltee maalumaaf dhamaata. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى على نبيك نذيرا بشيرا فقد جعلته للعالم نورا، فقد جعلته للعالم نورا.. Caalaa nama taata siin jedhan nabiini. Barattee jabaattee nama barsiifnaanii, haqummaa isaa bartee hojiitti hiiknaanii, si taasisa Rabbiin ganiyyaa daarayni. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى، على نبيك نذيرا بشيرا، فقد جعلته للعالم نورا. Galataa kee Rahmaan yaa Allaama al-Qur'aan, sin nu argamsiise yaa Khaaliqa al-Insaan, kan uumtee nun ganne علمه البيان. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى، على نبيك نذيرا بشيرا، فقد جعلته للعالم نورا. Qur'aanni dawaadha, nama hedduu fayyisee, jallataa jallisaa karaatti deebisee, dukkana addunyaa Rabbiin isaan ibsee, takka hin beela'u namni isaa liqimsee, takka hin milkoofne namni isaa arrabsee, baharii rakkinaatti Rabbi isaa dhidhimsee, adeemuu isa dhowwee, mogolee isaa cabsee, nyaatus takkaan quufne kan Rabbiin agabsee, yaa ifaa caalamaa nabiin Rabbi labsee, hin gammanne takka kan seeraa kee dabsee, baratee barsiisee warra ittiin jiraate, lubbuu isaa guutuu warra isaaf laate, haflaa guyyaa har'aas gammachuun hirmaate, guyyaa qiyaamaas gaaddisaa dhaabbate, nu taasisi Rahmaan warrattiin ol fuute. Markazni bu'uuraa jijjiirama namaa, kanaaf jaabeeffachuun nurratti dirqamaa, har'as borus taanaan haa qaraanu yeroo hundumaa, har'as boru taanaan haa qaraanu yeroo hundumaa. اللهم صل ألف ألف مرة مصطفى الأمين على خير الورى، على نبيك نذيرا بشيرا، فقد جعلته للعالم نورا، فقد جعلته للعالم نورا، فقد جعلته للعالم نورا.